Baasee viidiyoo koonsartii biroo ibsaadha ka boru malee iftaanii ka Saudi Arabiyaa san hojjedheeti deemaa dhaqaa repost godhaa jennaani binti islaamaan of jalaa blockiin fixee jira se'aa inshaallah. Asii gad dhuftee Saudi Arabiyaan biyya sirbaatii miti warra jettan sallu annabii sallallahu alaihi wasallam jette na jala yaateetiin. Maal jaarri su'uudhi matti jaarsa jalaa dhokkattee dhayataan jirtu? Aan kana jedhee bar zinaa keessa dalagaa, haraama keessa dalagaa, haashisha keessa gurguraa, waa meeqa keessa godhaa, koonsartiin ibiroo ibsaadhaa Saudi Arabiyaa keessatti haraama. Faaxee binti Islaam waan isiin dalaydu halaalaa kana dalagu haraama bar jara biratti. Guutii barnaa jaba bar wallaa osoo jiraadhe quumxaan naqaanin quumxaadhaan. Achi quumxaan naqa dhugaa rabbii osoo jiraadheeti achi keessa. Oma isin fiddan laala. Akkam nageeyaa? Ay, na ajaa'ibanii bar. Ante miliyeena galee bar miliyeena galee kunoo. Warqii dheengadda godhadhee bulee adaani mastaawashaadhaaf ol kaaya godhadhee bulee ada godhatanii hin bulan naan jedhanii abjuudhaan warqii godhatanii buluun sirrii miti naan jedhanii ofirraa baasee bar. Een afuufan. Haannu thank you lubbuu galatoom. Thank you doctor kiyya wallaahi galatoom waan ani waan qabne naaf godhuu kan keetii fi hedduu naa galatoomi. Asumaan jechuudha baay'ee gammadee I don't know maal akka jedhee si ibsu hin qabu. Osoo jaartii lammaffaallee ta'e amma dura anatu iyyuu si jibbaa, dura anatu si hin feene, dura anatu si didaa, dura anatu dhaabadhee hafa malee osoo wannummaan fedhe galeeti. Asliin bichaan asirratti addunyaa kanarratti hafe osoo jedhanii hin barbaadu wanni jettu. Qaama qalbii tiyya keessa jirti. Urga dheengaddaati. Maal akkana goote, maal akkana keessa awwaalte hin beeku dhugaa rabbi jaalalli kan kee kun. Fanjii si keessatti awwaalanii jiran. Warqii barwannoon isaa laabii qaba. Macaawwashaan isaa qalbiin isaa laabii qaba. Allaalleeti. Ukkoo bar baqa maal akka ta'e. Siin galuu badafaara. Osoo barumsan fixin biyyaan bayinaa shamarran bira. Rakkoon kee kana bar. Bakka maal akka ta'e hin beeku jechuudha. Onneen tun na dhayatti, na dhayatti, na dhayatti, na dhayatti, na dhayatti. Lafaa bakka I don't know bakka maal akka ta'e hin beeku ani wallaahi doktor kiyya dhugaa rabbii. Miira hin jirre kana wayina keessatti awwaalte yaa rabbii. Atillee wayina boochiftaa laata yaa rabbi. Hin boochisu. Eh? Silaa takkaa du'uu malee ajjeesuu malee ajjeesuu du'ullee hin beektanii. Kun amma tokko isa moona kana du'e jedhaniitiin garanaa garana olii gad deemaranii dhugaa ta'uu dhara ta'uu rabbi haa beeku. Kasuun irraa Dubaayitti ziyaara ta'an tokko. Ee kun warra jimmaati bara warra ay jimma gaafa jedhan jaalala osoo jedhani bara maqama jimmaa kana jaalalatti osoo jijjiiranii laal nama yeroo jalqabaatiif seenaa dalage. Jaalalaaf. Ee wallaahi billaahi. Amma maal jettaree ati amma sii galee waan warqii bitee sii fide. Dhugaa rabbi osoo jaartii lammaffaa illee ta'e doktor amma bakka amma bakka amma laal maal gara biraatii jaartii lammaffaa naa ta'i naan jedhaniimi ati jaartii lammaffaa miti arfaffaa illee osoo na gaafattee amma taqaabbiyyaa. Lammaffaa heerumuu kee yoo ka gaafa lammaffaa heerumuu murteessu taate ani osoo jiru kan biraa sitti hin heerumin. Koo nama san jedhaa bar san jedhaa bar. Ata kammaa wanni ati na kadhattu waan biraati malee takkaa jaalala nan gaafanne bar kana giraa naggalee an akkamitti jaalala si gaafadha hoo. Dhiyaatatuma deemta. iPhoneiin 18 yoo dhufe immoo haarawaa sii bitu osoo tokko hin qabatin dhiyaatatuma deemta. Gaafa ati xiqqoo jabaattee jettee mootu makiinaa sii bita. Makiinaa caccabduu taniin miti Lamborghini sii bita. Ka takkaa dhiirri shamarran hin bitin. Asuma dhiyaataa deemtu. Waa hunda sii godha. Makiinaa looloo si bite bolee baaleedhaan si baasaa jedha asuma deemte. Anamma jechuudha. Anamma dhugama jette. Amma wanni dheengaddaa sun bakka, I'm sorry, baay'ee miira hin jirre wayii na Sitti keessatti. darbuu jette takka darbame sitti sobanii sitti darbanii falfaltu. Rabbi jedhi natti heerumii. Laa, nama waan rabbi jedhi heerumii, waan san dhiise dallaa dhaggeeffadha. Nama amma miira na dhagayame ibsataa jira, guys. An amma dhugaa dubbachuudhaa fi dheengadda naa kennaa bitee hin jiru. Kennama tokko namni naaf bitee hin jiru. Surprise waan jedhamu namarraa namni tokko surprise na godhee hin beeku. Hiriyyaalee hedduu qaba, gin hin yaadatan bakka san. Hin yaadatan bakka san. Bakka surprise san, kennaa akkasii san namni tokko hin yaadatu. Hiriyoonni kee hundi warra baadiyyaati. Warra muudiin hin galaniif eshi. Namni tokko hin yaadatu jechuudha. No, mubee wala maali, mubeen takka yoom kennaa na bitee beeka. Kennaa jechuun bara Sabiina, kennaa kana thank you. bitanii waan kana sii bite jedhan osoo hin taane surprise jechuudha. Takka surprise namarraa hin argine. Osoo quban qabaatiin. Osoo quban qabaatiin ani yaadne, bakka hin yaadne, bakka waan hin yaadamne. Waan san bakka biroo yaadaa ture, guys. San jechuudha. Waan san jechuudha. Oh my God. Ay ay. Ay ay. Dhugaa Rabbii, maal akka jedhu hin beeku, maaluma akka jedhu, maal akka jedhu na diqqaata. Wanni hundi, wanni dubbadhu hundi na diqqaata. Yoomiyyuu waan dagachuu hin qabne, guyyaa dagatamuu illee hin qabne ana keessatti. Maaliif jennaan, miirri kiyyaaf assaabni kiyyaaf yaadni kiyya bakka biroo ture. Hayi dooktar, ati dhugamaan abbaa tagbaariiti. Ati dhugamaan nama tagbaariiti. Anas hin beekne malee. Bakka lubbuu galanni keessan seenu egaa na galateeffatte naa kenni kan dhufa ati seenaa waan hin jirtu. Ey! Hayi, warqii giraama 5 biteetiin. Kolfa lammi warqii giraama 5 biteetiin waan giraama 100 nu godhata. Wal fuudhaan jenne. Maal waaree galanni afaan bichaa ishee. Itti dabali. Yaa Rabbi, naga buuseedha sultaaniin tokko illee. Itti dabali ati, itti dabali. Amma No fair celebrate jette godhuu deemaa Sabiina. nama boru malee iftaan celebrate godhuu deema, ijoolleen tiyya na komataa jira waan ta'eef malee iftaan inshallah kamisa celebrate godha jechuudha. Keekii ajaa'ibaa kana muree, keekii ajaa'ibaa kana wajji ijoolleen tiyya dirqama narraa qabdanii kennaa keessan jechuudha. Wallaahi. Dirqama narraa Eessatti qabdanii. celebrate goota? Ah? Eessatti celebrate goota? Eessa isin affeeruu? Warra online baga gammaddan, baga akkas taate lubbuu teenna qo'itti kenna isin jechuuf mana wayya. Nu warra lafarraa si wajjin bashannanuuf immootu onna wayya. Bakka gaa bakka nuti eenyu wajjin. Ati manaan baatu sila eessa beekta? Zaharaa kana jira.